jettanii dhugaa rabbii viidiyoo hojjechuun jidduu kana keessatti dhiisee jira. Ija kee waa gareen keessa shunkurtii dibadhu jettanii qullubbii shunkurtii akkamitti akka dibatan naaf hin galle. Qullubbiin ofiifuu nama guba. Na gubuu eddan ta'een beekaniif qullubbiitiin akkasii dhugaa dubbachuuf iji kee takka wantiya. Viidiyoo sa'aadaa kaleessaa guyyaa kaleessaa miti ka sa'aadaan gadhiifte akkas na fakkaata. Viidiyoo ishee argee jira. Egaa jidduu kana viidiyoo hojjechuun barbaanne maaliif yoo of jaalatan fuula dhiqatu akkuma jedhan sana fi kiyyallee egaa guyyaa tokko viidiyoo sagalee sin dhaggeeffachiisee jira. Ilmi namaa kamuu hin aaraa hamma tokko wanta isatti dhagahamu jira. Bakka jireenya kana keessatti bu'aa bahii baay'eetu jira. Akkasii galata rabbii guyyaa har'aa kana viidiyoo maaf hin hojjenne jedheetu of jajjabeessee ka'e. Sa'aadaa kaleessa viidiyoo ishee keessatti waa'ee gaa'ela kana yeroo hedduu anillee hin haasa'a. Akka abbaa manaa ishee faana adda baatee jirtuu fi ijoollee isheellee akka irraa fudhatee jiru haasoftee jirti. Garuu viidiyoo ishee gara xumuraarratti yoo ilaaltaniitu ta'e addunyaa kanarra jiraachuun nan barbaachisu jettee kuftee boosse. Inumaayyuu roozaa kasammuun ishee maraatummaarra geessee ofiifuu seenaa hedduu keessa jirtu biratti akkanatti bo'uun akka kiyyatti baay'ee ulfaataadha. Maaliif nama sammuu miidhamaa bira ta'anii nama jireenya miidhamaa bira ta'anii akkanatti addunyaa kanan barbaadu akkana jedhanii bo'uun hin ta'u. Gin kophaatti soo boosettee sa'aadaan gaarii ture. Ani immoo maa boos jechuu kiyya osoo hin taane roozaa kana biratti waan akkana maaliif madaa sana waan qabduuf. Roozaan maal jette viidiyoo sana keessatti jireenya kiyya osoo haasa'ee seenaa kiyya osoo haasa'ee namaaf barumsa ta'a jette. Namni waa'ee jireenya kana an dhugaa rabbisiin itti yeroo tokko gaa'ela kana anamma sa'aadaa kana duraan yuutuubii ishee beeku dhugaa dubbachuuf yuutuubii ishee yoon bare yoo jettanii yeroo ishee waa'ee roozaa jalqabde yeroo sana bare garuu yuutuubii ishee jala deemee ilaaleera. Erguma ishee baree kaasee yuutuubii ishee jala deemee ilaalee nama haganatti gaddaan jiraachaa turte miti. Nama sabpiraayisii fa'aa gochaa turanii tokkoffaa masaanuu akkas ka jedhamu mata dureen isaa ishee of dhiifama gaafachaa tureera. Nama haganatti gaddaa dabarsaa ture miti sa'aadaan kun. Nama akkasii yeroo baay'ee gammachuu qabaa jenneetu yaadna. Garuu mee bifa ishee kana ni bareeddi ni addaatti nama rakkoo qabu takka waan takka fakkaattu. Garuu guyyaa kaleessa rakkoo ishee himattee ani koo waan ijoollee ishee faana jirtu natti fakkaata dhugaa rabbii. Garuu kaleessa yeroo waa'ee ijoollee ishee akka biraan jirrellee himattee boo'uu jalqabde baay'ee takka garaana nyaatte. Keessaafuu warri koomentii rabbiif jecha abbaa manaa kiyya koomentii jalatti hin arrabsiina. Isallee hin qeeqina waan ta'eefillee yoo ta'e ijoollee walirraa qabna jettee jirti waan ta'eef koomentii jalatti abbaa manaa ishee sana qeequun hin barbaachisu. Maaliif himattee jirti waan ta'eef. Ani yeroo tokko gaa'elli kun maal natti namni ani dhugaa rabbii namni waama gammachuu qabee bakka hin jiraame gammadeetuma jiraata na fakkaata gaa'ela kana keessatti. Idaa namni hundi gubataatuma bakka rakkataatuma boo'aatuma jiraata. Dhugaa rabbii maaliif beektanii jireenyi kun takkaa itti galeera jedhaniituma hin dhiisan malee namoonni baay'een an dhugaa rabbii isinitti hima harka 100 keessaa namni gammachuu gaa'elaatiin jiraachaa jiru nama 5 caalaan taatu dhugaa rabbii. Kunneen wal cigaatuma warribaatuma wal cinqaatuma jiraachaa jira. Garuu as baanii hin himatani. Miidiyaa irratti namni waa'ee jireenya isaa abbaan manaa kiyya akkas na godhee jireenya kiyya akkan jechuun xiqqoo irraa si himama malee miidiyaa kanarratti hundi ni himamu. Dhugaa rabbii isinitti himadhamma waggaa 3 jaarsi kiyya waliin jiraanne akkaataa kamii waggaa 3 sanas akka dabarse ta'uu isinitti hime hin boossan imimmaan hin qabattan. Dhugaa rabbii isinitti hima dhugaa rabbii isa hamachuuf jecha toon taane dhugaa rabbii isinitti hima. Guyyaa tokko akka seenaatti isuma afaanuma isaarraa akka inni haasa'u isinii taasisa. Garuu
akkamitti akka murteeffadhee biyyaa bahillee yeroo duraa ta'uu hin taane yeroo biyya galee deebi'ee ofillee akka jireenya kiyyatti hin deebinetti deebi'ee ofii ture. Dhugaa rabbisanitti namoonni na beekan ni beekan. Garuu jireenya kana gammachuu ka jiraatu nama baay'ee miti. Bakka harka ibba keessa nama shan ta'u jetta inni jedhee yaadaan yoo akkas bakka hin jira miira ifama sagalee iyyaa jiruu fi jaartii tokkotu iyyuu jira. Kanaaf ani sa'aadaa dhugaa rabbii asumaan obboleetti kiyya rabbi si jabeessachuu barbaada. Lammaffaa immoo ijoollee kiyyaa kee arguun hin danda'a. Baadiyyaa jiran jetteetta ijoollee kee ergagtee arguu dandeesse. Kuni wanta nama boosisu hin qabu. Dhugaa rabbii tarii abbaan manaa ishee waan irratti fu'e na fakkaata akkasumatti yeroo ilaalu kuni waan rakkoo qabaatu miti. Ijoollee kee attee ilaalta taanaan ijoolleen kee fayyaa isaanii ta'anii bakka kuni normaal rakkoo hin qabu. Namni du'aan adda ba'a waan ta'eef lammaffaa ani addunyaa kanan barbaadu itti sa'aadaan. Gammannee jiraannee osoo hin taane gaddaatuma jiraachaa dirqama addunyaa kana barbaadu jirra. Dhugaa rabbii isinitti himu dirqama keenya addunyaa kanarra jiraachuu jirra malee gammanneef miti jechuudha. Yoo dhugaa isinitti mataate ilmi namaa kamuu jireenya isaa keessatti gammachuutiin namni dabarsu nama muraasa. Isinii galee kanaaf warra akkanaa sa'aadaa kanafaa keessaafuu roozaa bira teessee akkanatti akka hin boonyisiin jechuu barbaada. Asumaanii maaliif roozaan ofii isheefiyyuu nama jajjabeeffamuu barbaadu waan ta'eef ishee bira teessee bo'uun hin barbaachisu. Dhugaa rabbii. Ookee asumarraan sagalee jaartii kanaa ga'u jirtanii mee waa'ee roozaa fi sa'aadaa irraa dhiisee asumaan waan jaartiin kun haasoftu irraa si haasa'a. Maal isinitti fakkaate duraan nama hoola ta'ee Suudaanii tokko qabdi. Suudaaniin sun galee bakka irraa ka waraqaa hin qabaanne jechuudha. Ijoollee Itoophiyaa kana fudhattee mucaa kana hin gadda galgala ufanii dabaddabanii ajjeesanii as naannoo kanatti darbani. Naannoo kanatti darbanii arabichi kuni benzii makiinaatti naqachuu dhaqee ufee jaartiitti hime. Wallaahi billaahi isumadha fuulli isaa isumadha du'ee as jira jedhee guyyaa kaleessaa ufeetti hime. Har'a jaartiin kanaaf waccii jechuudha. Tokkollee ni jira Itoophiyaan tokkollee maal ajjeese maaliif du'a bakka hoolotaatii fuutanii akkamitti ajjeestanii jechuu jirti. Asumaan dhaamsa inni dabarfachuu barbaadu ijoollee Arsiif ijoollee Harargee an dhugaa rabbi isinitti hima rabbi balaan taane isinitti haa fidu. Rabbumaan an dhugaa rabbi isinitti hima ka biyya kana keessatti akkana wal darartanii mucaan amma du'e kuni ka jaartii kanaa jechuudha. Itoophiyaa kan amma isaan ajjeesan kuni mucaa miskiina dhugaa rabbi jaartiin guyyaa gaafa dura fidde sana bakkee keessa yookaan ala keessa toonni deemu argattee caammaallee anatu kutaa ka bakka jaarsi rafu ka jaarsa caamma ka jaarsaalee natu kennee fi dhugaa rabbi jaartiitti kenne fudhattee deemte. Jaartiin caamma barbaadi maaloo luka isaarra waan takka hin jiru miskiina tokko Itoophiyaa alaa argadhe jettee fiddee bakka hoolota kaawwatte. Miskiina akkasii fa'aa hojjetachuuf ufee asiiti rakkatu miskiina maatii isaa jijjiiruuf jedhee asitti biyya namaa keessatti waan nyaatu waan dhuguyyuu hin qabaanne qabdanii ajjeesuuni kuni dhiirummaa keessa miti. An dhugaa rabbi isinitti kun dhiirummaa miti. Rabbi mootummaa uma biyya kanaa isinitti ajaje balaa umantaane morma keessan ciree isinirraa fixu. Guyyaa tokko gurbaan tokko maal jedhe inda'um gurbaa sanaa qanii guyyaa gaafa sana ijoolleen baay'ee irraa viidiyoo hojjettani maal jettan beektani namni liqiin irra jiru maal jedhe gurbaan sun namni mukaddaraat kaji'an sana guuree fidee Suudii seenetti bara kan morma irraa jette. Namni liqiin irra jiru liqii gashuu dhiisuun ta'a biyya jedhee maatii isaatti nagaa ammatee du'e gurbaan tokko torbee lama fixe irraa ajandaa godhattanii iyyitan. Gaafa mootummaan biyya kanaa baala gummaa kee argee morma sirraa haleelu sagalee walii taatanii addunyaa galabbattanii addunyaa kana galgashitanii iyyitanii ofii keessan immoo akkanatti azaaba wal gashitanii mootummaan akkamitti nama tokkitee morma keenya kuute jettanii iyyuu turtan. Inshaallah rabbiin mootummaa kana isinitti kaasee rabbiin ijoollee as jirtan kana ijoollee balaa akkasii hojjettan kana mormuma keessan isinirraa ciree lafaan dhugaa rabbi isinitti rabbumaan rabbiin hin danda'a waa hunda danda'a mootummaa biyya kana isinitti haa kaasu. Warreen gaafa ijoolleen Saudii
Gaafa ijoolleen Saa'udii qabamtee mana hidhaatti nambitu. Sagalee taana jettanii hudduu afarsitanii Rabbiin dhabama sinaa goo miidiyaa kanarra. Eenyuuf sagalee taatume? Ijoollee baalagee durii kan amma mana hidhaa jirtullee Rabbi isheen baasi. An dhuguma Rabbi isinitti Rabbiin baasiin kan mana hidhaa Saa'udii jirtu kanallee. Baalagee jinnaan baalagee akka ijoollee Itoophiyaa kan hin agarre. Baalagee. Mee amma biyya namaa keessa sorokkotti, biyya namaa keessa foqoqxi. Maal rakkadha jettee hundumuu walii dhiibdi dhugaa Rabbi. Miskiina eengadda jaartiin mana kana Rabbi rahmata haa godhuuf jetti sadii ramaa hin boossi. Rabbi rahmata haa godhuuf Itoophiyaa ajjeesa jettiin. Rabbiin immoo bakka jettatti sinaa fixu dhugaa Rabbi. Ilma namaa miskiina dalagatu fuutanii ajjeestanii caakka darbitani, sibaala darbitani. Inshallah Rabbiin balaan taane isinitti haafuusu. Mootummaa biyya kanaa isinitti kaasee Rabbumaan addunyaa kanarraa isin haa balleessu isinumaan. Warreen gaafa ijoolleen Saa'udii qabamte dhiiras ta'e dubartii hudduu afarsitan deemtanii baalagoota hin dubbatiin haa qabamani. Tokkos miskiin hin jiru Saa'udii kana keessa. Anaa isin ani mataan keessa Saa'udii keessa jiraami. Miskiin itti akka hin jiru Saa'udii kana keessa. An dhugaa Rabbi isinitti hima. Miskiin itti akka hin jiru baalagee qofaa dhugaa Rabbi. Mootummaan akkanumaan qabee hidhaa guura seetanii. Mootummaan akkanumaan qabee morma isheerraa cira seetanii. Baalagee waan isheen fiddu mukadaraat, haraqee, sakkaaraami, waan isaan hojjetan baalagummaa, walyaabuu, sagaagalummaa. Maal abbaa ishee fayyaddi biyya kana? Ani Rabbumaa jedhe mootummaa kana soo ta'eemu. Ani soo mootummaa kana ta'e an dhuguma Rabbi isinitti himu ka waraqaan qabnellee ani mataan kiyya amma waraqaa qabaami. Otoo an mootummaa biyya kana ta'e ka waraqaan qabnellee kan hin qabnellee mana hidhaatti naqee gaaziitti rafrafee guba. Namuma Itoophiyaa jedhame dhugaa Rabbi isinitti himu. Maaliif faayidaa hin qabnu hin fayyadnu? Maal abbaa keessan diina qabdanii ajjeesina? Maal abbaa keessan diina kuunnu amaara qabdanii maan qallina? Ijoollee miskiinaa qabdanii akkatti ajjeeftan. Rabbiin sinaa ajjeesu dhugaa Rabbi. Rabbiin balaan taane isinitti haafuusu bakka jirtanitti dhugaa Rabbi isinitti himu.